Obsa jechuun karaa rakkoo jalaa ittiin bahan. Kamaa qaala subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuhalladhiina aamanuu isbiruu wasaabiruu. Yaa warreettan Rabbitti amantan, obsaa wal obsisiisaa. Kamaa qaala ta'aala ayata biroo keessattis walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu'i wanaqsin min alamwaali wa anfusin wassamaraati wabashiri saabiriin. Ee Rabbiin isin mokkoruuf jiraata wahii takkarraa, sodaarraa, dhibeerarraa, horii irrisuun, lubbuu ajjeesuun, dhaan balleessuun, garuu gammachiisi jee warra obse. Tanarra nama obse gammachiisi. Namni kan jiraatuun obsa. Yoo obsa hin qabaanne namni jiraachuun itti ulfaataa jechuudha. Lubbuu tiyyaa fi lubbuu teessaniifis wanni niin dhaamu sodaa Rabbiiti.